daawwattoota keenyaa oduu amma nu ga'e qabna. Balaan ibiddaa magaalaa hawaasaa gandaa aroogee gabaa jedhamutti qabsiifamuun miidhaa dhaqqabsiisaa akka jiru himame. Poolisii fi qeerroon magaalatti ibiddicha to'achuudhaaf waliif tumsaa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Humni balaa ittisa ibiddaatis wayita birmataa jirutti qaamonni tokko tokko dura dhaabbachaa jiraachuu jiraataan magaalaa hawaasaa tokko OMN himan. Ka'umsa balaa kana adda baafachuuf qaamni dhimmi ilaalu dubbisuuf nuuf hin milkoofne. Haa ta'uuti jiraattota dubbifne irraa bal'inni oduu kanaan akka taanutti dhiyaata. Magaalaa hawaasaa gandaa aroogee gabaa jedhamuun beekamutti balaan ibiddaa dhaqqabu jiraattonni dubbataniiru. Jiraattonni magaalaa hawaasaa akka OMN himanitti ka'umsi balaa ibiddaa kun ammaaf beekamuu baatus tarii ifaa irraa ta'uu akkan ollee shakkii qaban ibsan. Galgala kanaa kan jalqabee boba'iinsi ibiddaa haga tokko to'annoo jala oolaa akka jiruudha kan isaan dubbatan. Qeerroo fi poolisiin magaalaa hawaasaa waliif tumsuudhaan ibiddicha dhaamsuuf yaalaa jiru. ሐዋሳ ላይ እንግዲህ አሁን ወደ አመሻሽ አካባቢ ምክንያቱ ያልታወቀ እሳት ተከስቷል። የእሳት አደጋ በተለምዶ አሮጌ ገበያ የሚባልበት አካባቢ ነው ተከስቷል። ሐዋሳ በካ ገባ አሮጌ ጀደሙት ገልገለ ከነ ሰበብን እሳ ማለከተ ከንም በከምኒ ባላን ኢብዳ ሙደቴራ akka jecha nama kanaatti waqtiin ammaa halkan waan ta'eef miidhaa balaan ibiddaa kun dhaqqabsiise adda baafachuun baay'ee rakkiseera. የእሳት አደጋ ተከስቷል እና የጉዳቱን መጠን ለጊዜው እየተጣራ ነው ያለው። ከዛም በተጨማሪ መንስኤውን እንደዚህ ፖሊስ እያጣራ ነው ያለው። ነገር ግን አንዳንድ ማኞች እንደሚሉት በኤሌክትሪክ ግጭትም ነው የሚሉ አሉ። ግን ባላን ይብዳ ዳቀበረ ከኡምሲ እሳ ቆረተማር አከሱማሲ ፖሊሲን ቆራኖ ግግሳር ሀተውቲ ነሞኒ ቶኮቶኩ አከጀዳኒት rakkina ifaa irraa ka'uu akkan oolle dubbataaru. Nama irraas ta'ee qabeenya irraa balaan dhaqqabe jira jedheen gaafadheera. Baasaw laayim hone banibiraan laayi yedarrasuu adagaalleen deebazii isaati. Iskaan dirrasu iyyata xaarraan yaalluu yedarrasuu gudaat. Geen ahoon baalli honeetaa isaati matani poolisinnaa yedarrasuu ndemnin dama kutaatar iyyata mukkaren yaalluu. Miidhaa nama irra dhaqqabeef haga ammaatti qoratamaa jira. Haa ta'uuti haala amma jiruun poolisiin humna ibiddaa to'achuuf tattaaffii taasisaara. Jiraataa magaalaa hawaasaa kana wayitaa dubbifnetti ibiddichi boba'uu erga eegalee daqiiqaa 40 ol ta'uu isaati. Kasakasatan albaat dagimitti 40 daqiiqaa na kaza balaayi honaali na tamish tafaa safaa yaala yeda yinibbaras. Erga balaan kun jalqabee tilmaamaan daqiiqaa 40 fi achi ol yoo ta'u xiqqoo dabalaa dabalaa deemaa jira. Tumsi humna balaa ittisaa ibiddaa waan itti hirmaate qabaa gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Yee isaat adagaa makalaa kaas yeetarabaarra beebbatunee taayitaayyaan inni ba'uun isaati. Yee isaat adagaa lamakalaakan katamaa maazagaajannaa adiyuun poolis. Kaffitanya xarratti yaadarga wadazaa wada akkabaabiyu yeedan addara. Dambi yeedibbat kiisee gin tikiit itti daraajuu yemimesele izate yallaachuu wataatoch yemachan baruten isaat adagaa ilot gadingaay yemoorwarinnaa እሳቱን እንዳጠፈው የመከላከል ነገር አለ። ይህም ከምን አንጻርና በምን አይነት ተልእኮ ተመርቶ እንደዚህ የሆነ እንደሆነ እየተጣራ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው። እስካሁን ድረስ ግን የታወቀ ነገር የለም። ባላ ኢብዳ ተዋቾፍ ጀቻ ማን ቆጴ መጋለቲ ፊ ፖሊሲን ሶቺ ጭማ ታስሱን በከሰንት ዴማ ጅሩ ወይ ተከነት አሞ ደርገጎን ሙራስኒ ጉርማሁን ሁምነ ባላ ኢብዳ ዱፋ ጅሩ ረቲ ደጋ ደርበቹ ፊ አከ ኢብዲቺን ተዋተምነ ዋን ኦርጋን ፈካቱ kun maal irraa akka ta'ee fi ergama maal akka qabutu qoratamuuf iyyaalamaara. Egaan daawwattoota keenyaa balaa ibiddaa halkan kanaa magaalaa hawaasaa gandaa aroogee gabaa jedhamutti qabsiifamuun rakkinicha dhaqqabsiisaa jiru hordofuudhaan qaamota dhimmi ilaaluu dubbisuuf yeroon halkan waan ta'eef itti milkaa'uu hin dandeenye. Haala rakkoo fi waliigala naannicha yookaan magaalattii keessatti geggeeffamaa jiruu fi akkasumas ammoo balaa ibiddaa maal irraa akka ga'e kan aalli nu anjeen uf duratti qabannee isiniif dhiyaannu ta'a. Egaan oduu amma nu ga'e kanuma isinis waan waliin turtaniif galatooma turtii gaarii.